በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ወንጌል ዘግጻዌ ዘወርሃ ሚያዝያ 26 የማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 13 ከቁጥር 9 እስከ 14። ወአንትሙሰ ዑቁ ርእሰክሙ ወኢይወስዱክሙ አዕዋዳተ ወይቀስፉክሙ በመኳርብት ወይትባሕጽሑክሙ ሀበ መላእክት ወነገሥት በእንቲአየ ከመ ይኩን ስምዐ ላዕሌሆሙ ወለኵሎሙ አሕዛብ ይደሉ ይቅድሙ ወይስብክዎ ለወንጌል ወሶበሂ ያብጽሑክሙ ወይሜጥውክሙ ይትቅድሙ ታልዩ ዘትብሉ ወዘትነብቡ ዘአንበበክሙ ሶብሃ ንቡ እስመ ኢኮንክሙ አንትሙ ዘትነብቡ ዘእንበለ መንፈስ ቅዱስ ወያገብእ እህሃው ለሞት ወአብ ውሉዶ ወውሉድ ይትነስኡ ዲበ አዝማሪሆሙ ወይቀትልዎሙ ወትከውኑ ጽሉአነ በሀበ ኩሉ ሰብእ በእንተ ስሜ ወዘሰ አዝለፈ ትዕግሥቶ ውእቱ ይድህን ወሶበ ርኤክሙ ሐሳሮ ለሙስና ዘይቤ ዳንኤል ነቢይ ዘይቀውም ውስተ መካን ቅዱስ ሀበ ይከውን ዘያነብብ ላዕለቡ ይኢተአምረ እለ ውስተ ይሁዳ ይጎዩ ውስተ አድባር። እናንተ ግን ለራሳችሁ ተጠንቀቁ። ወደ ሸንጎ አሳልፈው ይሰጧችኋል፣ በምኵራብም ትገረፋላችሁ። ምስክርም ይሆንባችሁ ዘንድ ስለ እኔ በገዢዎችና በነገሥታት ፊት ትቆማላችሁ። አስቀድሞ ወንጌል ለአሕዛብ ሁሉ ይሰበክ ዘንድ ይገባል። ሲጎትቷችሁና አሳልፈው ሲሰጧችሁም ምን እንድትናገሩ አስቀድማችሁ አትጨነቁ። ዳሩ ግን በዚያች ሰዓት የሚሰጣችሁን ተናገሩ። የሚነግረው መንፈስ ቅዱስ ነው እንጂ እናንተ አይደላችሁምና። ወንድምም ወንድሙን አባትም ልጁን ለሞት አሳልፎ ይሰጣል። ልጆችም በወላጆቻቸው ላይ ይነሳሉ፣ ይገሏቸውማል። በሁሉም ዘንድ ስለ ስሜ የተጠላችሁ ትሆናላችሁ። እስከ መጨረሻ የሚጸና ግን እርሱ ይድናል። ነገር ግን በነቢዩ በዳንኤል የተባለውን የጥፋት ርኩሰት በማይገባው ስፍራ ቆሞ ብታዩ አንባቡ ያስተውል። በዚያን ጊዜ በይሁዳ ያሉ ወደ ተራሮች ይሹ። ወንጌላ ማርቆስ ቦቆና ሰገል lakkoofsa 13 Wangeela Maarqos boqonnaa 13 lakkoofsa 9 amma 14. Isin of eeggachuu qabdu. Isin dabarfamtanii yaa'itti ni kennamtu. Manneen sagadaa keessattis ni garafamtu. Isinis akka isaanitti dhugaa baatota taataniif anaaf jettanii fuula bulchitootaa fi moototaa dura ni dhaabbattu. Duraan dursee wangeelli saba hundatti lallabamuu qaba. Yommuu qabamtanii qorumsaaf dhiyeeffamtanitti waa'ee waan dubbattanii duraan dursitanii hin yaadda'ina. Waanuma yeroo sana isinii kennamu dubbadhaa. Kan dubbatu hafuura qulqulluudha malee isin miti. Obboleessi dabarsee obboleessa du'aatti kenna. Abbaan dabarsee ijoollee isaa du'aatti kenna. Ijoolleenis warra isaanitti ka'anii isaan ajjeesu. Namni hundinuu sababii maqaa kootiif isin jibbaa. Kan hamma dhumaatti jabaatee dhaabbatu garuu ni fayya. Isin yommuu wanni jibbisiisanii badii isaa fidu sun iddoo isaaf hin malle dhaabbatee argitanitti namni dubbisu haa dubbatu. Yommus warri Yihuudaa keessa jiran tulluuwwanitti haa baqatan.
Amiin. Abbaa sagalee kanaa kan ta'e maqaan Waaqayyoo kan ulfaatii fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Eebbi qulqulluu Maarqos hunduma keenyarra haa bulu. Tole maatii Waaqayyoodha. Waaqni qulqulloota guyyaa har'aa manni kiristaanaa keenya akkuma kutaa wangeelaa Gitsaawee kanaan nu barsiistu ergaa akkamii lubbuu keenyaaf dabarsuu barbaade kan jedhu daqiiqaa muraasaaf kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Egaa manni kiristaanaa keenya guyyoota waggaa keessa jiran 365 iyyuu wangeela Gitsaaweetti qooddee lubbuu keenya nu soorti jechuudha. Garuu baay'een isaanii osoo hin beekin manni kiristaanaa kun wangeela hin barsiistu, wangeela hin lallabdu jedhanii warri dubbatan jiru. Inni kunuu ragaadha jechuudha. Manni kiristaanaa keenya guyyaadhaan guyyaa sana waliin kan deemu kutaa wangeelaa hundaa qoqqooddee namni kamuu lubbuu isaatiif akka sooratu akka baratu kan taasiftudha. Namni ofiisaatii barachuudhaa dhagahuudhaa yoo dide garuu kan komachuu qabu ofiidha malee mana kiristaanaa miti. Warra Kiristoos hin beekne jedhanii addunyaa kanarra jiran caalaa mana kiristaanaa keenyatu Kiristoosin jechaa fi hojiidhaan lallaba jechuudha. Jecha qofaan osoo hin ta'in hojiidhaanis kan lallabdu mana kiristaanaa keenyadha, maatii Waaqayyoodha. Egaa lakkoofsa boqonnaa wangeela Maarqos boqonnaa 13 lakkoofsa 9 irraa gaafa kaasnee ilaallu እናንተ ግን ለራሳችሁ ተጠንቀቁ ወደ ሸንጎ አሳልፎ ሰጧችኋል በመከራም ትገረፋላችሁ ምስክርም የሆነባቸው ዘንድ ስለኔ በገዢዎችና በነገስታት ፊት ትቆማላችሁ ይላል ይላላ ኤጋ እስን ኦፊ ከሰኒ ኦፊ ገዳ የዳማቲ ዋቀዮዳ ኢሳን ጋራ ያ ኢሳንት ደበርሰኒ ሲንከኑ ጋራ ፍርዲት ስኒም ፉዳቱ mana sagadaa isaanii keessatti qabanii isin ni garafu maqaa kootiif isin immoo ragaa akka taatanii fi warra biyya bulchanii fi mootota duratti ni dhiyaatu jedhama. Egaa kutaanii wangeelaa kun wangeela Maarqos boqonnaa 9 irra kan jiru kan akka qulqulluu Giyoorgis, qulqulluu Qiirqos faan, qulqulluu Isxifaanos faan, qulqulluu Phaawulos, qulqulluu Phexros faan duukaboonni gooftaa 12 hundi isaanii wareegamtoonni sana booda ka'an abboonni qulqullootaa yookiin apostolic fathers kan jennuun kan akka qulqulluu Diyoosqoros faan mootota duratti dhiyaatanii wangeela Waaqayyoo kana ragaa bahaniiru jechuudha. Maatii Waaqayyoodha. Qulqulluu Diyoosqoros mootii hamaa biyya sanii duratti dhiyaatee Kiristoosiif amantii dhugaadhaa gaafa dhugaatii bahu mootiin biyya sanii irratti faradee qulqulluu Diyoosqoros areeda isaa akka irraati haadan ilkaan isaallee akka irraati cabsan goosise jechuudha. Qulqulluun Diyoosqoros garuu areeda sanas fuudhee akkasumas ilkaan sanas fuudhee firiin amantii isaa kana jedhee warra isa hordofaniif erge. Qulqulluun Giyoorgis aal sadii du'aa ka'e haala furgidiraa gurguddaa simate mootota hamoota 70 duratti Kiristoosiif ragaa ba'e. Daa'imni waggaa 2.9 qulqulluun Qiirqos mooticha hamaa dura dhiyaatee Kiristoosiif ragaa bahe. Maatii Waaqayyoodhaa ilaala. Manni kiristaanaa keenya qulqulloota kanaaf qabsuura isaanii barreessitee qabsuura jechuun gadlii isaanii, wareegamummaa isaanii, seenaa isaanii barreessitee teechisti. Sababni isaallee wanta wangeela irra jiru kana waan raawwataniif waan wangeela irra jiru kana hojiitti waan hiikaniif jechuudha. Garlii kan morman jiru, qabsuura qulqullootaa warri morman jiru. Garuu qabsuurri qulqullootaa sun jireenyi qulqullootaa sun wangeela kana jireenyatti kan hiikedha. Hojiitti kan hiikedha. Kana jechuun barumsa biyya lafaadhaa hogguu barannu wanna tiyooriidhaan yookiin jechaan barannee fakkeenyaaf barnoota keemistiriis ta'uu danda'a, baayoloojiis ta'uu danda'a. Mana yaalaa seennee mana yaalaa keessatti waan sana laaboraatoorii keessatti piraaktis goonee ijaan arginee baranna jechuudha. Barataan tokko fakkeenyaaf maagneeziyemii ida'uu oksijiinii maagneeziyem oksaayidii nuuf kenna jedhee yoo barate daree keessatti tiyooriidhaan laaboraatoorii mana yaalaa keessa dhaqee maagneeziyemii fi oksijiiniin hogguu isaan ol nyaatisa keemikaalaa gaggeessan ija isaatiin argee hubata barata jechuudha. Akka mana kiristaanaa keenyatti illee wangeela irra kan jiru kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagaleedhaan jechaan kan barsiise kana
qulqulloonni hojiitti kan hiikan wangeelli hojiitti hiikamuusaa kan nuti ittiin beeknu seenaa qabsuura garliiwwan qulqullootaa kanaani jechuudha maatii waaqayyo. Isa kana hubachuun barbaachisaa akka ta'e beekuun nurraatii eeggamna. Egaa sana booda waa'uma isa kanaa ibsaa kan jiru yoo ta'u lakkoofsa 10-11 irratti wangeelli ahzaabota uummata biyya lafaarra jiru hundaaf akka lallabamu isaanillee qulqulloota kanneen dabarsanii du'aatti akka kennan yeroo sana immoo waaqayyo qulqulloota kanaan isin yaaddeenaa yoo sana kan dubbatu hafuura qulqulluudha isin miti jedhee isaanin jajjabeessa jechuudha. Lakkoofsa 12 irra obboleessa isaa ni gana obboleessa isaa du'aaf dabarseetii kenna jedha maatii waaqayyoodha. Abbaan ilma du'aa dabarsee kenna. Ijoolleen maatii isaanii irratti ka'anii maatii isaanii haadhaaf abbaa isaanii ni ajjeesu walaajochaachuu ni garlaallu jedhe. Lakkoofsa 13 irra anaaf jettanii sababa maqaa keessaniif hunda birattuu kan tuffatamtan taatu jedha maatii waaqayyoo laala. وتكونوا سلوعانا بحب كل سبب انت سمي وزس أزلفت إجستو إتو يدهني يرماتي واقعيودا أنا أبجتني مكا كوف جتني هند براتيو نجبمتو غارو إني هاجر أماتي أكسو إني هاجر أماتي أبسو أمانتي تسمير أبتوني فياجر And you shall be hated of all men for my name's sake. But he that shall endure unto the end, the son shall be saved. Maatii waaqayyoo ilaala. Har'a baay'een isaanii maaliif amantii ortodoksii keessaa baatee manaafiqii taate dho'ettanii amantiin ortodoksiidhaa kan warra kaabati yookiin kan amaarati yookiin kan maalitti jedhee siyaasa ol qabsiisa. Maatii waaqayyoo dhaloota sa'aatii ammaa amantii fi siyaasa polotikaa fi hafuurawaa gargar baasuu dadhabe keessa jirra jechuudha. Waan hundayyuu adda baafachuu qabna. Amma isa manaafiqii ta'ee bakka hundatti ol utaalu kana odoo gaafattee maaliif beentee taate odoo jetteeni amantiin ortodoksii kan amaaratii siin jedha. Amantiin ortodoksii garuu kan saba tokkoo kan nama tokkoo miti. Amantiin ortodoksiidhaa jalqaba dura duuka bu'oonni Kiristoos kan barsiisan. Ortodoksii kan jedhu iyyuu afaan Giriikiti. Amantiin ortodoksii akka namichi sun jedhu kan saba tokkoo qofa odoo ta'e biyya Gibxiidha maal godhare? Biyya Raashiyaadha maal godhare? Biyya Yuukireen maal godha? Awurooppaa bahaa keessa kan jiran Hangaarii, Bulgaariyaa kan jennu, Roomaaniyaa kan jennu, Armeeniyaa kan jennu biyyoota baay'ee keessa ortodoksiin jiran kan nama dinquudha. Biyya Iraan keessa ortodoksiin akka jiru beektanii? Sanuu Israa'el caalaa Iraan keessa ortodoksiin kiristaanni baay'een jira. Fakkeenyaaf waraana sa'aatii ammaa adeemsifamaa jiru Israa'elii fi Iraaniin wal qabatee jiru keessa warroonni kiristaana ta'anii Israa'elin deeggaruu barbaadan jiran jechuudha. Nu lamaan irraayyuu bilisa. Addunyaa kanarratti nagaa barbaanna akka barsiisa mana kiristaanaa keenyatti. Biyyi kamuu biyya kamiin yoo walitti bu'e waraanni kamuu yoo ka'e nu biyya tokko hin deeggaru. Israa'elis hin deeggaru, Ameerikaas hin deeggaru, Iraanis hin deeggaru. Baay'een isaanii garuu Israa'el biyya akka kiristaana taatetti, Iraan immoo akka biyya ahzaabii taatetti kan fudhatan jiru. Sijjammaan ortodoksiin Israa'el caalaa Iraan keessa irra jira jechuudha ragaan jiru akka mul'isutti. Hubannee beekuu qabna jechuudha maatii waaqayyoodha. Warreen amantii fuudhanii poolitikaadhaan wal qabsiisuu barbaadan jiru jechuudha. Isa kanarraa of eeguun barbaachisaadha. Maqaa kootiif jettanii hunda biratti ni jibbamtu. Kiristaana waan taaneef. Maqaa waaqayyoo maqaa qulqulloota waan waamamnuuf sa'aatii ammaa akka kiristaanatti dhiibamee jiru jira maatii waaqayyoodha. Keessattuu biyya keenya yeroo ammaa kana qorumsi dhufu hundisaa siyaasni dhufu hundisaa mana kiristaanaa keenya kan seentarii godhatudha. Mana kiristaanaa keenya alaama kan godhatudha waan isin dinqu. Hundisaayyuu quba isaa fuudhee mana kiristaanaa ortodoksii irratti kan inni quba isaa qabu jechuudha.
Mootonni duraan jiran yoo balleessaa hojjetan isaan yoo ortodoksii ta'an mana kiristaanaa ortodoksii miti dhaqaatii balleessa sana hojjedhaa kan jetteen. Yihuudaan duuka bu'oota gooftaa 12 keessaa tokkodha. Garuu inni hattuudha. Warri kuuwwan 11 qulqulloota. Gooftaan isa barsiisaa ture qulqulluudha, waaqa dhugaadha. Kanaaf waaqni hin koobatamu ofiisaa hattuu ta'e. Namni tokko ortodoksii keessa jiraatee balleessaa kan hojjetu yoo ta'e ofiisaa gaafatama. Manni kiristaanaa hin gaafatamtu. Manni kiristaanaa akkas godhe hin jenneen. Fakkeenyaaf tokko maal jedhu? Ani bee amantii ortodoksii kanan dhiisee fi warri ortodoksiidha hin dhuganii, hin sirbanii jedha. Yookiin jette. Manni kiristaanaa yoom dhugaati sakkaraa jette. Manni kiristaanaa yoom sirbaa jette. Kan sirbummoo ortodoksii qofadha. Kan dhugummoo ortodoksii qofadha. Maaliif barbaaddame hundisaayyuu qubasaa shananiyyuu fuudhee mana kiristaanaa kanarratti kan inni baasu jechuudha. Indoom quba tokko miti wayitti kan baasan. Warri sun quba tokko miti kan itti baasan quba 5 jechuudha. Iddoo hundatti mana kiristaanaa dhiibuudhaaf jechuudha. Cubbuu hojjetamu kamuyyuu manni kiristaanaa akka eeyyamtetti. Bilxii ta'uun nurraa eeggamu jechuudha. Akka bofaa bilxii ta'a. Akka gugeetti immoo garraamii ta'a. Bakka barachuun, beekuun, gaafachuun, adda baafachuun nurraa eeggamu. Yookaan barri kun hamaadha. Qulqulluun duuka bu'aan gooftaadhaa maal jedha? Qulqulluun Phexros. Diinni keessan seexan akka leencaa waan nyaatu barbaaddatuutti baroode deemutti isinitti marsaa jira. Kanaafuu irra finaa dammaqaa jedha. Seexanni karaalee garaagaraa taaktika adda addaa siistama adda addaa baafate lubbuu namaa kiyyootti galchee si'oolii galchuudha. Dhalli namaa immoo gowwaadha isa kanaan beeku. Tokko immoo maal jedhee yaada? Beenxanillee bee waaquma waaqessanii, musliimnillee waaquma waaqessanii, hunduu bee rabbi jedhaa. Isa kana sammuun isaa digirii 360 gara duubatti kan yaadudha jechuudha ofirra zooree. Waaqa tokkotu jira. Waaqa tokkicha sanatti kan nama geessu immoo daandii tokkitti jira. Daandii jechuun amantii jechuudha. Raajii Ermiyaas boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irra maal jedha? Dhaabbadhaatii ilaalaa. Daandii ishee duraa barbaadaa. Daandii dura jalqaba turte kam akka taate gaafadhaa. Daandii sanarra deemaa. Lubbuu keessaniif boqonnaa argattu. Daandii kan jedhamte maalidha isheen? Amantii jechuudha. Amantiin jalqaba turte kamidha? Durraa kaaste. Amantiin duuka bu'oonni lallaban kamidha? Inni har'aa kanan gaafatu, kanan beeku, kanas baruun barbaadu. Baruun barbaadu isa kana. Maaliif pheenxee taate? Ortodoksiitti dhugeetan sakkaraa ture akkasin taa ture eenyu dhugeedheen? Ortodoksiitti wangeela baradheen beeku manni kiristaanaa wangeela nama barsiistu guyyaan qixxaawee qopheessitee si barsiisaadhaan hin jirtu. Yoo ati mana kiristaanaa deemtee qiddaasee deemtee hin qaddasin, yoo ati hin dhaggeeffatin situ barachuu dide. Yeroo tokko abbaa warraa quufaa yoo beektan ta'e haati manaa nyaata qopheessitee nyaadhu jettee kadhattee kan dhiitu faan jira jechuudha, kan daffa'u faan jira. Achi booda ba'ee haati manaa koo nyaata naa kennu iddoo jedhe ishee miti balleessaa hin qabu isaadhaan jechuudha. Harka isaan lamaan duubatti hidhanii gara fuudhamu. Manni kiristaanaa koottu qiddaases qaddasi. Ganama kidaanii koottu, guyyaa qiddaasee koottu, galgala sarki piroogiraamii koottu, abbaa gaabbii qabadhu, fooniif dhiiga gooftaa fudhadhu. Koottu immoo koorsiin jira baradhu, dhaqeen baratu. Kana oolu mana puuliti, mana dhugaatiti. Gaaf tokko immoo tokko dhufee caqasa tokkotti mee achumaan afurii lamaan laphee seenee gara biraa seenee ortodoksiin wangeela barsiistu ortodoksii gisee ture dhugeetas sakkaraa ture. Namni giddiidhaan harka isaa lamaan duubatti qabeen dhugiin jedhu hin jiraare hin jiru wanta akkasii. Waaqni nama hin dirqamsiisu. Seexanadha kan nama dirqamsiisu malee waaqadha miti. Amma
warri seexana waaqessan warri baay'ee daamlukoo kun beektan miti amantii duudhaa kana fakkeenyaaf warri akka qaalluudhaa warri akka callee maal waaqessan kun indoom gowwaan tokko duudhaadhaaf abbaa koo maalii waaqaadhaaf abbaa koo hin dhiisu ayyaanaadhaaf abbaa koo hin dhiisu jedhanii gowwaan jechuudha. Kan hin beekne adda baafatee jechuudha. Inni seexanni afurri amaanaadhaaf abbaa isaarra durdaa dhufee yoo isa bira ga'e wanti amaanaatiif abbaa koo natti fidanii dhufan hamaa ta'uu isaa beeke dhiisuu hin qabaane jechuudha. Addunyaan irra kan jiru waan gaarii qofa waan hin taaneef jechuudha. Isaan sun amma gara waaqatti osoo hin dhufin fakkeenyaaf waggaadhaan hoolaa gurraacha qaluuf yoo ta'e jechuudha kan isaan barsiisan jechuudha. Hoolaa isaanii yoo hin qalin dhukkubsachuu danda'u, du'uu danda'u, seexanni dirqamsee isaan hin bita waan ta'eef jechuudha. Kiyyoo isaa keessa gala waan ta'eef Waaqayyo garuu akkas miti. Waaqayyo nuyi jaalalaan nu bita. Humnaanii miti jechuudha. Yoo isa waaqeffanne ofii keenya fayyadamne wanti nu nurraatti fayyadamu hin jiru. Kanaaf bar waaqni wanti nu nurraa fayyadamu waan hin jirreefu dhalli namaa addunyaa irra jiru hundi Waaqayyoon yoo gane Waaqayyo dirqamaan humnaan samii kana gadi gombisee lafa kana immoo addaan baaqsee sinaa liqimsu jedhee namni akkasatti amanu hin godhu jechuudha. Tokko amma maal jedha? Yoo wanti kun hundi ta'u Waaqni maaliif ushedha? Namni kun hundi cubbuu hojjetu namni kun hundi ishee yoo gane Waaqni maaliif ushedha? Maalaa godhu Waaqni? Dirqamaan immoo odoo Waaqni immoo ana waaqessaa jedhe yookiin isin ajjeessa bakka akka isinitti buusee jedhe Waaqni kinoo dirqamaan akka isa waaqessu nu gochaa jira. Waaqni humnaan akkas nu godhe jedhan jechuudha. Kanaaf nuti addunyaa kana keessatti ofii keenya maal taanee jiraachuu nurraa eegama. Namoota Waaqayyoodha. Warra qulqulloota taanee jiraachuu nurraa eegama. Sammuu qulqulluu kan qabnu, yaada qulqulluu kan qabnu. Lapheen keenya bultoo hafuura qulqulluudhaa kan ta'e taanee jiraachuun nurraa eegama jechuudha. Nuti immoo lapheen keenya hafuura qulqulluu qabaachuusaa Waaqni nu keessa jiraachuusaa maalidhaan beekne? Ofii keenya beekna keessa keenyatti. Hundi keessanuu laphee keessan goraa. Hafuurri qulqulluun yoo isinirra jiraate Kiristoos ni jaallatta. Qulqulloota ni jaallatta. Haadha keenya dubaroo Maariyaam ni jaallatu. Sababni isaa Wangeela Luqaas boqonnaa 1 maal jedha? Hafuurri qulqulluun Elsaabeexin guuteedha. Elsaabeex hafuura qulqulluudhaan guutamtee dubaroo Maariyaam maal jetteen? Haati gooftaa koo akkamitti natti dhufti? Haati gooftaa koo eebbifamtuudha, galateeffatamtuudha jette jechuudha. Yegeetaa innaat bitsiit naat aalechi. Har'a maaramiidhaaf kan faarfatu, maaramii kan galateeffatu, maaramiidhaan bitsiitidha, eebbifamtuudha. Dubartii hunda caalti kan jedhuun hafuurri qulqulluun kan isa keessa jirudha. Hafuurri qulqulluun nu keessa jiraate sammuun keenya tasgabbaadha. Keessa keenya keessa nagaatu jira. Hafuurri qulqulluun yoo nu keessa hin jiraanne garuu maatii Waaqayyoodha. Yaadni keenya biyya lafaa qofadha. Ganaa kan boruudhaa dhiisnee kan waggaa har'aa jinqabna. Waggaa har'aa jiraachuu baanne iyyuu hin beeknu. Nuti waggaa har'aa dhiisii gulana sa'aatii tokko booda waan ta'u iyyuu hin beeknu. Amma jiraachuu keenya beekna. Kanaaf nuti waan gara fuulduraa Waaqayyoof dabarsinee kennuu qabna. Sammuun keenya haga yaaduu qabu qofa yaaduudhaa qabna. Waan gara fuulduraatiif oduun ta'e nuti jinqabnuu kan qabnu cubbuu keenya darbeef. Yaa Waaqayyo cubbuu koo isa darbe naaf dhiisi. Ati cubbamaa malee ati cubbuu malee cubbamaa hin jibbitu hoo? Mirga keetti kan fannifame Feetaawii Zayyemaan kan jedhamu gaabbii galee hunda dursitee Abrahaamii fi Yisaaq Yaaqoob Daawit qulqulloota dursitee gaabbii jannata galchiteerta hoo? Anallee cubbamtuu kana cubbuu koo isa darbe naa dhiisi. Isa dhufu cubbuurra na eegi. Laphee koo keessatti hafuura qulqulluu naaf haaromsi. Qalbii gaarii naaf kenni. Gaabbii akkan qabaadhu na taasisi. Fooniif dhiiga keetiin na gahi. Ati qaraaniyoo gubbaarratti kan fannifamte. Ati hoolaa taatee kan qalamte wareega kan taate. Hoolaan akkuma namni foon isaa nyaatee caba isaarra fayyu. Maraqii isaa dhugee madaa isaa fayyu sana. Qaraaniyoo gubbaarratti foon kee murtee dhiiga kee lolaastee. Anaaf kan kennite wareega kan taate ani foon kee nyaadhee dhiiga kee dhugee jireenya bara baraa kan argadhu. Cabiinsi lubbuu kootii akka naaf fayyu waan ta'eef foon kee fi dhiiga kee kan akka fudhadhu na taasisi. Garuu ani cubbamaadha si yakkeera dhaloota keessaa hanga anaayyuu kan si yakkeen jiru. Garuu ati immoo hunda caalaa dhiifama kan namaaf gootu ati mahaariidha ati arjaadha. Yaa Waaqayyo cubbuun kan koo baay'eedha.
ati immoo garuuyyuu miratiin kee baay'eedha. Yaa Waaqayyo yakki koo baay'eedha. Ati garuu dhiifamni kee immoo baay'eedha. Yakki koo baay'atullee dhiifama kan kee sana caaluu hin danda'u. Sababni isaa ati aduu waan taateef aduun yeroo baatu ifa baatirii yoo ibsanii ifni baatiriidhaa ifa aduu sana mo'achuu hin danda'u waan ta'eef dhiifamni kee, araarri kee, arjummaan kee baay'eedha. Cubbuun koo baay'ee ta'us baay'inaan dhiifamaa kan arjummaa keetii kan araara keetii sana caaluu hin danda'u waan ta'eef dhiifama naaf godhi jennee ishee kana qofadha nuti yaaduu kan qabnu. Isa kaan immoo yaadneef dhiisneef homaa gochuu hin dandeenyu. Macaafa qulqulluurra maal jedha? Wangeela Maatiyos በአንዳቸት ጨነቁ ከእናንተ እስኪ ተጨንቆ በቁመቱ ላይ አንዲት ስት የሚጨምር አለን? እስኪ ከእናንተ ተጨንቆ ነጭ የሆነውን ጸጉሩን ጥቁር የሚያደርገው አለ? እስኪ የሰማይ ወፎችን ተመልከቱ። አያርሱም፣ አይዘሩም፣ አያርሙም፣ አያጭዱም፣ አያይዱም፣ በጎተራ አይከቱም፣ ግን የሰማይ አባታቸው ይመግባቸዋል። እስኪ በሜዳ ያሉትን አበባዎች ተመልከቱ። ዛሬ ተክለው ነገ የሚጠወልጉትን አበባዎች የሰማይ አምላካቸው እንደዚህ አስውቦ አሳምሮ የሚያለብሳቸው ከሆነ እናንተ እምነት የጎደላችሁ ከዚህ ነገ ከሚጠወልገው አበባ አትበልጡምን? ይላል። ከእናንተ ልጁ አባቱን አሳ ስጠኝ ብሎ ስለምን እባብ የሚሰጠው አለን? ዳቦ ስጠኝ ብሎ ስለምን ድንጋይ የሚሰጠው አለን? እናንተ ክፎች ስትሆኑ ለልጆቻቸው እንደዚህ መልካም ነገር ማድረግ ካወቃችሁ መልካም የሆነው የሰማይ አባታችሁ ለእናንተ አብልጦ እንዴት መልካም ነገር አያደርግም? ይላል የእግዚአብሔር ቤተሰቦች። isin waa tokkoon iyyuu hin dhiphatina, hin cinqamina, boruuf hin yaadda'ina. Mee simbirroota samii ilaala. Isaan hin qotanii, hin facaasanii, hin aramanii, hin haamanii, hin dhaahanii, gootaraatti hin galchanii. Garuu Waaqni samii irraa isaan hin soora. Mee ammoo habaaboo dirreerra jiru ilaala. Har'a margee boru kan xoollagu, boru kan coollagu, boru kan gogu. Waaqni samii irraa habaaboo kan akkanatti bareeda taasisee yoo kan itti uffisu ta'e, yoo kan isa bareechisee magarsu ta'e, isin immoo amantiitu isinitti hir'ata malee habaaboo isaarraa margee boru yoo aduun itti ba'e gogu kana hin caaltanii. Mee isin keessaa namni dhiphatee hojjaa isaa irratti, dheerina isaa irratti, qumatii isaa irratti seentimeetira tokko dabalu jiraayi. Mee isin keessaa namni dhiphatee rifeensa isaa adii gara gurraachatti jijjiiru jira jechuun umrii isaa irratti guyyaa tokko, sa'aatii tokko, daqiiqaa tokko dabalachuu kan danda'u jira. Rifeensa arrii ta'ee umrii itti dabalee gara gurraachatti kan deebisu jira. Isin keessaa hin jiru. Kanaaf waan xiqqaa gochuuf hin dandeessan waan ta'eef waan hundaa Waaqaaf dabarsaa kennaa. Isin hin cinqiminaa. Garuu amantiitu isinitti irra ta'eedha maatii Waaqayyo. Kanaaf maalitti cinqamna nu? Nu jechuun shaklaadha. Nama jechuun galiidha jechuudha. Tasa lafa dhahee jennaan kan ol hin jenne jechuudha. Garuu galiin yoo ilaalan dhagaa fakkaata. Namni illee har'a yoo of ilaalu boru waan fayyaa hin dhabne, boru waan hin rakkanne itti fakkaata jechuudha. Lafti kun isan ga'u har'a. Waaqni waan jiru itti fakkaata. Waan hundaa ofumaa isaatii kan godhu itti fakkaata. Tokko hundoom bakka diina isaa dhadhee kan yaadu waan barbaadaa kan godhutti yaada jechuudha ofiisaa. Humna isaaniitti, qabeenya isaaniitti, fira isaaniitti, beekumsa isaaniitti
kan hirkatan, kan ittiin boonan, kan ittiin of jajan jiru. Humna waan qabaniif, qabeenya waan qabaniif waan hundaa gochuu kan danda'an kan itti fakkaatu jira jechuudha. Wanti kun hunduu hin darbu maatii Waaqayyoodha. Kanaafuu maal jedhe? Maqaa qof jecha hunda biratti ni jibbamtu. Biyyi lafaa kun kan keenya miti. Biyya lafaa kana baay'een jaallatina. Kiristaanonni addunyaa kamirrayyuu biyya kamirrayyuu jiraatan gidiraa qabu. Sababni isaan dhugaa waan ta'aniif. Macaafa qulqulluurra maal jedha? Badin ባለበት በዚያ አሞራዎች ይከባሉና jedha. Iddoo foon jirutti cululleewwan itti marsu. Sababni isaa foon waan achi jiruuf. Foon sana argachuuf. Gaafa hiikamu iddoo dhugaan jirutti seexanni qorumsa isaanitti fida warra dhugaatti, warra waaqa dhugaa qabatanii jiranitti. Har'a meenyutu gidiraa qaba. Ammayyummaan yoo ka'e the world modernization kan jennuun kun attack kan godhu ortodoksiidhaan. Sababni isaa ortodoksiin kan inni irratti hundaa'e on the morality of social yookiis immoo hamilee hawaasummaa irratti. Amantiin keenya maalfaaf keessa qaba? Our religion includes cultural, historical, the other one is the social moral. Aadaa of keessaa qaba. Kan biraa immoo hamilee hawaasummaa of keessaa qaba. Seenaa of keessaa qaba. Modernization inni amma ka'e kun garuu isa kan hunda isaa balleessuudha kaayyoon isaa. Aadaa safuu balleessuu. Seenaa duraanii sana dagachiisuu. Dhaloonni ammaa sammuu isaatiin fageessee yaaduu akka hin dandeenye gochuu, shibaa gochuu bakka. Baayimiroo maadanoo qormaadha tunu. Inda የጋሪ ፈረስ ወዲና ወዲህ የማያይ ፊት ለፊቱን ብቻ ዛሬውኑ ብቻ ነው የሚኖር። ዛሬውኑ ሆዱን ሞልቶ የሚኖር ትንሽም ቢሆን ለነገ የማያስብ ለነፍሱ የማያስብ ትውልድ መፍጠር ነው። ከናፉ እንደ ብረት ማልቀብዶቹ ቆሮምሰ ቀብዱ ንጅበምቱ amantii waan addunyaa irratti kaan kiristaanummaa booda faa kaan kiristaanummaa duras kan jiran kiristaanummaa dura kan jiran xaawatiiwwan warra roomaadhaa gaafa fudhanne kiristaanonni akka shunkurtiitti akka isaan qalaman dhagaadhaan akka isaan wagaraman abiddaan akka isaan gubatan gidiraan isaan irra hin gahin hin jiru jechuudha. Mootota warra roomaatiin kan akka Diyoqilxaanoosiin kan akka Duudiyaanoosiin qeesaarota roomaatiin jechuudha. Sana booda islaamummaan ka'e hoo Muhammad akka akka inni gochaa ture jihaada labsee kiristaanota fixeeti jechuudha. Uummanni amma addunyaa irra musliima ta'anii jiran sun sana dura kiristaanota ta'anii kan jiran keessattuu naannoo Afrikaa kaabaa kana fudhan biyyoota Liibiyaa agachi Naayijeeriyaa ga'u Afrikaa lixaarra ga'utti isaan kan hunda dhukkubonni gooftaa deemanii kan lallaban turan garuu waraanan biyya keenya keessa fudhan Ahimad Giraanyi kan jedhu Otomaan Tarkiidhaan gargaaramee Harargee irraa ka'ee mana kiristaanaa baay'ee Itoophiyaa keessa jiru kan gubu hanga Tigraay taabota Tsiyoon bira ga'utti akkasuma Tsiyoon ga'utti jechuudha. Kiristaanummaan sa'aatii Ahimad Giraanyi sana laafa kan Ahimad Muhammad kan jedhamu jechuudha. Naannoo jaarraa 16ffaa jechuudha ni beektan. Hanga ammaa boqoo ol qabachuu hin dandeenye jechuudha. Godaannis inni yeroo sana dhiiseedhaa deeme hanga ammaa mana kiristaanaa keenya okkolchiisaa kan jiru jechuudha. Wanti addunyaa kanarratti haaraa ta'ee dhufu hundisaayyuu maayidhaaf inni kan inni seentara godhatee dhufu isa dhugaa sana maal gochuudhaaf jechuudha. Attaak gochuudhaaf waaqni qulqulloota hunduma keenya nu gargaaru. As keessatti maal jedha? Lakkoofsa 13 dhumarratti maal jedha? ወዘሰ አዝለፈ ትዕግስቶ ውኢቱ ይድህን jedhe. Agartanii? But he who stands firm to the end will be saved. Garuu hanga dhumaatti cimee kan dhaabbatu hundisaa ni fayya. Iska macarrashaa
የሚጸና ግን ይድናል። Noam amantii ishee kana qabaachuudha. Hanga dhumaatti cimee kan dhaabbatu. Har'a qofa tajaajila mana kiristaanaa. Baay'een isaanii yeroo bara dargaggummaatti sanbata maarii ta'uu mana kiristaanaa tajaajilu. Erga fuudhanii yookiin erga heerumanii booda karaa manni kiristaanaa jiru iyyuu hin beekan. Qormisi baay'een isa kana jechuudha. Indaa'uun namni erga fuudhee yookiin heerumee booda mana kiristaanaatti jabaachuu qaba jechuudha. Maal fuudhee illee yookaan heerumee illee sanbata maarii ta'es mana kiristaanaa tajaajiluu hin danda'amu. Kun baratee hojii qabate hojii mootummaa qabate biisiin ta'e kan jedhurra mana kiristaanarraa bada. Yoo mana kiristaanaa yeroo yeroon deddeebi'uu dadhabe kadhannaadhaan ofiisa jireenya hafuura hawaasaatiin ofiisa jabaachuu qaba jechuudha. Kanaaf wantoota kanneen hundasaa maal gochuutu barbaachisaadha? Beekuuf itti jiraachuun barbaachisaadha. Akka amantii Ortodoksii keenyatti namni waan beeke qofaaf wangeela hunda sammuu keenyatti waan shamaddanneef macaafa 81 irra waan jiru hundasaa waan baranneef hin fayyadu. Kan beekne kan baranne sana hojiirra oolchuu qabna waan ta'eef jechuudha. Jireenya hafuura waa miti. Jireenya addunyaa kana irratti iyyuu namni waan tokko beekee beekumsi sun qofa isa fayyadu. Beekumsa beeku sana hojiitti hiikate jechuudha. Fakkeenyaaf namni dukkana injifachuudhaaf barnoota fiiziksii fi keemistirii barachuudhaa qaba. Ampuuliin akkamitti akka uumamu, sanaan booda kaarentii elektirikiitiin akkamitti yoo walqunname akkamitti akka ifu barachuu qaba. Isa barate sana immoo hojiitti hiikuu qaba. Malee callisee ani beekeen jira naa'if yoo jedhe ni fuuf jechuudha. Kanaaf amantii keenyallee yoo qabaanne amantii keenya irratti hojiin yoo hin jiraanne fayyuudhaaf rakkisaa ta'uun hubachuun nurraa eegama jechuudha. Lakkoofsa 14 ነገር ግን በነቢዩ በዳንኤል የተባለውን የጥፋት ርኩሰትን በማይገባ ስፍራ ቆሞ ብታዩ አንባቡ ያስተውል። በዚያን ጊዜ በይሁዳ ያሉ ወደ ተራሮች ይሽሹ። yeroo sana raajicha Daani'eliin kan dubbatan xuraa'inni badiisaa sun iddoo isaaf hin malle dhaabbate yoo argitan hubadhaa. Yeroo sana Yihuudaa kan jiran gara gaaratti haadheessu. Raajichi Daani'el kan inni dubbate maalidha inni? Masiihiin sobaa Kiristoos inni sobaa akka inni dhufudha. Kiristoos inni sobaa sun dhufuudhaaf immoo amma balbalarra dhaabbateera. Addunyaan kun isaatiif haala mijeessaa jirti. Maatii Waaqayyoodhaan gowwoomina. Waraanni amma iddoo hundatti adeemamaa jiru kun duuba isaatiin hiikaa hafuura Waaqa qabu keessatti beeka. Waraanni Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti adeemsifamu. Israa'elii fi Iraan gidduutti adeemsifamu. Duuba isaatiin iccitii hafuura Waaqa inni qabu beeka. Yeroo hundaa addunyaan kun daabiloosiin akka isheen sawwaramu hubachuutu isinirraa eegama. Tokko tokko amma callisee siyaasa biyya lafaa poolitikaa qofatti fakkaata jechuudha. Maqaatu akkasiidha jechuudha. Ameerikaa fi Israa'el kaayyoon isaanii maalidha inni? Kiristoos isa sobaa dhufu kana dhaabuudhaaf jechuudha Yerusaalem keessatti. Egaa inni kun iccitii baay'ee mataa isaa danda'e qaba. Kiristoos isa sobaa kana nuti umrii keenya keessatti arguudhaan dandeenya jechuudha. Waaqayyo umrii yoo nuuf laate jechuudha. Amma addunyaan kun waan baay'ee isaaf karaa mijeessaa jirti. Fakkeenyaaf inni giloobaalaayizeeshinii jedhamu kun yookiin addunyaan kun waan hundaan akka tokko taatuuf. Keessattuu teekinooloojiin infoormeeshinii fi qunnamtiidhaa kunniin gahee guddaa taphachaa jiru jechuudha. Dijitaal world kan jennu kun. Fakkeenyaaf wantoonni namoota salphaatti to'achuudhaaf gargaaran. Yeroo sana masiichi sobaa sun addunyaa kana tokko godhee bulchuu waan yaaduuf namoota karaa salphaadhaan akka to'ataniif wantoonni baay'een karaa mijeessaa jiran jiru jechuudha. 666 kan jennu kun jechuudha. Garuu isa sanallee immoo beekumsa gadi fagoodha dhaabbannee beekni addaan baafachuutu nurraa eegama. Tokko tokko asumaa ka'ee kun 666 kan jedhu kompiitarri 666dha. Naashinaal ID 666 kan jedhu jira asuma olotaa jechuudha. Teekinooloojiin yoo dhufe 666 fudhatina akkasiin godhina kittibaanni yoo dhufe kanaaf adda baafachuun nurraa eegama. Seexanni immoo maaliif akkas godha? Sana keessa dhoksee waan baay'ee keessa dhoksee akka nuti addaan baafanne jechuudha. Ati sanallee odoo shakkitee odoo dingirgir jettu inni dhufee siin maal gochuudhaaf jechuudha. Mootummaa Waaqaa keessa baasuudhaaf waan ta'eef bilxii ta'uu qabna jechuudha. Ilma badiisaa kan jedhame masiihiin sobaa Kiristoos inni lammaffaa 666 dhokateeti miti jechuudha. Dhoksaadhaan miti ifaan dhufa. Kan inni dhalatu Israa'el keessatti gosa Daan irraa
ijji isaa tokko shawraaraadha yookiin ija tokko hin argu. Dubartiin tokko wayii kaatee durbummaadhaan hin deeyyetti. Garuu isheen daffaramteeti kan isheen deessu jechuudha. Sanaan booda durbummaadhaan hin deeyyetti. Durbummaadhaan dhaladhee Kiristoos jedha. Addunyaan kun guutuun isaaf sagada. Kan isaaf hin saganne akka hin binne akka hin gurgurre godha jechuudha. Fakkeenyaaf egaa Waaqayyo yeroo sana nuun haa baasu yoo mootummaa gaarii qabaanne jalaa bahuu dandeenya akka biyya keenyatti. Fakkeenyaaf baankii siistamii lookku jechuudha. Baankii siistamii jechuun baankiin osoo qollofame uummanni baay'een bituuf gurguruudhaaf irra rakkatame. Fakkeenyaaf addunyaan kun amma isaaf haala mijeessaa jirti isin jedheera. Maallaqni callaan namni kiisitti akka hin baanne siistamni godhaa jirutti adeemaa jira jechuudha. Namni moobaayil baankii akka fayyadamu, elektiroonik manii akka fayyadamu malee maallaqa kiisitti maallaqa callaa kashii akka baate hin deemne kan godhamuuf yeroo gabaarra badaa kan deemu akka taasifamuuf isaaf haala mijeessuudhaaf jechuudha. Biyya keenya keessatti inni sun akkas ta'a hin ta'u biyya keenya eeyyamtii kan jedhu yeroo sana geenye mootummaa yeroo sana waaqa sodaatu yoo ta'e biyya keenya addunyaarraa bilook godhee jiraachisuun ni danda'ama. Akkas hin ta'in garuu qorumsadha jechuudha. Mul'ata Yohaannis irra maal jedha? Iddoon gurbaadde boqonnaa 13 mallattoon isaallee 666dha. Innis namoonni adda isaanii irratti yookiin harka isaanii mirgaa irratti akka maal godhatan mallattoo sana godhataniin godha. Warri mallattoo sana hin godhatin bituuf gurguruu akka hin dandeenye godha. Fakkeenyaaf maallaqa callaa kana gabaarraa ni balleessuun kanatti fayyadamtu baankiin siistamii kana yoo ati immoo isa sana simatte malee maal hin taatu bituuf gurguruu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf qorumsa akkasii kun fuulduratti jira kiristaanota. Yeroo sana Kiristoos dhufuudhaaf akka dhiyaate hubadhaa'edha. Egaa erga raajichi sobaa yookiis immoo Kiristoos inni sobaa dhufee booda waggaa 3 addunyaa kana ni bulcha. Erga inni waggaa 3 addunyaa kana to'atee booda Eeliyaasii fi Heenook hulattuu wayiraawwachuu yookiin ejersawwan lamaan kan jedhu mul'ata Yohaannis irra ni dhufu jechuudha. Heenookis Eeliyaasis gara Waaqayyootti gara Beeraayaa waan kan jennutti kan dooson arginu ol bahanidha. Deebi'anii ni dhufu Kiristoosiif dhugaa ni bahu. Qulqulloonni biroollee isaan wajjin beera hayawaanii kana keessa kan jiran dhufanii Kiristoosiif dhugaa bahanii masii sobaa kanaan ni ajjeefamu. Isaan erga ragaa bahanii booda masiichi sobaa sunis ni mo'atama. Sana booda Kiristoos dhufee addunyaa kanatti murteessa addunyaa kun darba jechuudha maatii Waaqayyoodha. Egaa isa kana akkaataa kanaan hubachuuf beekuun nurraatii eegama. Waaqni qulqullootaa hanga dhumaatti cimnee amantii keenyatti dhaabbannee akka fayyinu nu haa taasisu. Eebbi qulqulluu Maarqos hunduma keenyarra nuuf haa bulu. Amiin. Tole kanatti aansinee akka eeyyama Waaqayyootti kutaa wangeelaa amma ilaalle kana immoo qulqulloonni ittiin jiraatan kan wangeela irratti barreeffame kana hojiitti kan hiikan sinkisaara gubbaa irratti akka mana kiristaanaa keenyatti sinkisaarri yookiin seenaan qabsoorri galii isaanii barreeffame waan jiruuf isa sana ilaallee walitti deebinaa. Waaqni qulqulloota hunduma keenya waliin haa ta'u. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ስንክሳር ዘወርኃ ሚያዝያ 26 ሚያዝያ 26 በዚህ ቀን የሱሲ ልጅ ሱሲኒዮስ በሰማዕትነት አረፈ። ይህም የከሃዲው ዲዮቅልጥያኖስ ወዳጁ ነበር። የእግዚአብሔር መልአክ ተገለጠለትና ሰማዕት እንደሚሆን ነገረው። ይህም ነገር በልቡ አደረ። ከዚህም በኋላ አምልኮ ጣዖትን እንዲያስፋፉና እንዲያድሱ ከሹመት ደብዳቤ ጋራ ንጉሡ ወደ ኒቆምዲያ ላከው። ቅዱሱም አይቶ እጅግ አዘነ። ከዚያም ወደ እርሱ አንድ ቄስ አምጥቶ የክርስትናን ትምህርት ተምሮ ተጠመቀ። ከዚህም በኋላ ወደ አንጾኪያ ተመለሰ። ፍጥረቱ ልዩ የሆነ ልጅን ወልዳ እህቱን አገኛት። ከዚህ በፊት ሴት ልጅ ወልዳ ገድላ ደሟን ጠጣለች። ሰይጣን አድሮባታልና በወፍና በከይሲ አምሳልም ይገለጣል። በአገር ውስጥም ልጅ በሚወለድ ጊዜ ወደ እርሱ ወርዳ በስራይም ገድላ ደሙን ትጠጣለች። ቅዱስ ሱስንዮስም ይህን ባየ ጊዜ ጦሩን አንስቶ ከልጇ ጋር እህቱን ገደላት። ልጇ የሰይጣን ልጅ ነውና፣ ሁለተኛም ስራየኞች ስለሆኑ ባሏና የባሏን አባቱን ገደላቸው። እርሱ በስራያቸው ሰውን እያሳመሙ ይገድላሉና። ከዚህም በኋላ ወደ
ኒቆምዲያ ተመልሶ ወደዚያ ወደ አጠመቀው ቄስ ደርሶ ያደረገውን ሁሉ ነገረው። ወደ አገሩም አንጾኪያ በተመለሰ ጊዜ ከእርሱ የሆነውን አባቱ ሱሲ አወቀ። መገደሉንም ወዶ ከንጉሡ ዘንድ ነገር ሰራበት። ያን ጊዜም ቅዱስ ሱሶንዮስ ወደ ጣዖታት ቤት ሄዶ ወደ ሲኦል ይወርዱ ዘንድ በጌታችን ኢየሱስ ስም አዘዛቸው። ያን ጊዜም ምድር አፏን ከፍታ ዋጠቻቸው። ጣዖታቱንም እንዳጠፋቸው ወሬው ተሰማ። አባቱም ዳግመኛ በንጉሥ ዘንድ ከሰሰው። ታላቅ ስቃይም ያሰቃዩ ዘንድ ንጉሥ አዘዘ። በብረት ዘንጎችም ደበደቡት፣ በመንኮራኮርም አበራዩት፣ በመዶሻም ቀጥቅጠው ሁለተኛ ደግሞ እህል በሚያበራዩበት መሳሪያ አበራዩት። ከዚያም ከከተማ ውስጥ ጎተቱት። የክብር ባለቤት ጌታችንን ያጸናውና በስቃውም ውስጥ ያስታግሰዋል። ከቁስሉ የሚፈውሰውን መልአክንም ልኮ ያለምንም ጉዳት አስነሳው። ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ አምነው በእርሱ ምክንያት ሰማዕትነት ሆኑ። ብዙ ሰዎችም አይተው በክብር ባለቤት ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ አምነው በእርሱ ምክንያት ሰማዕትነት ሆኑ። ንጉሥም ከማሰቃየቱ በደከመ ጊዜ ራሱን በሰይፍ ይቆርጡት ዘንድ አዘዘ። የሰማዕትነት አክሊልንም ተቀበለ። በስቃዩም ወራት በሰማዕትነት የሞቱት ቁጥራቸው 1109 ሆነ። ለእግዚአብሔር ምስጋና ይሁን። እኛንም በከበሩ ሰማዕታት ጸሎት ይማረን ለዘላለሙ አሜን። ሰላም ለሱሲኒዮስ ወልደ ጴጥሮስ ሱሲ ሕማማተ ስም ተአጋሲ ለቀቲ ለእሄቱ አጥባ እንበላ ያናሲ ባይለ ስራይ እንተ ፍጥረታ ቲኮሲ በአምሳለ ኦፍ ወህብሩ ለከይሲ ሰላም እብል አምአተ አስራ አሃደ ምእተ ወተሰዓተ ዘሱሱኒዮስ ማህበራ ይሰጠይወኒ እሙንቱ ሶባ ይጸውእሞ ሶባ ይጸውኦሙ ወትረ እይ ሜንኑኒ ባንቀጽ ከመቃለ መጽሐፍ መሃረ ሶባ ያሃይው ብእሴ ግዩረ። በስችም ግን የጠራቢ ልጅ ቅዱስ ዮሐንስ በሰማዕትነት አረፈ። ይህም ቅዱስ ከነነዌ አገር ነው። አባቱ ጣዖትን የሚጠርብና የሚያመልክ ነው። እናቱ ግን ክርስቲያናዊት ናት። ልጅ ባጣችም ጊዜ ወደ እግዚአብሔር ለመነች። ጌታም ልመናዋን ተቀብለው ይህን የተባረከ ልጅ ሰጣት። ስሙንም በስውር ዮሐንስ ብላ ጠራችው። 8 ዓመትም በሆነው ጊዜ የጠረበውን ጣዖት እየሸጠለት አባቱን ያገለግል ነበር። በአንዲት ዕለትም ጣዖቱን ልሸጥ ሲሄድ የእግዚአብሔር መልአክ ተገናኘውና ጣዖት የሰይጣን ማደሪያ እንደሆነ ነገረው። ጣዖቱንም ከእጁ እንዲጥለው አዘዘው። በክብር ባለቤት በክርስቶስ ማመንን ያስተማረው። ወደ አባቱም በተመለሰ ጊዜ ሰማይና ምድርን በውስጣቸውም ያለውን ሁሉ ከፈጠረ ከክብር ባለቤት ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ በቀር ሌላ አምላክ የለም፣ እኔ ለሰው ልጅ እጅ ሥራ አልሰግድም አለው። አባቱም ሰምቶ በእስር ቤት አሰረው። እናቱም መታ በክብር ባለቤት ክርስቶስም ደሙን ያፈስ ዘንድ አጸናቸው። ከዚህም በኋላ በነገራቸው ሊሸነገሉት የአገር ሰዎች መጥተው የአባትህን አምላኮች ለምን ተወክ አሉት። እርሱም እኔ የሰው ልጅ ለሰራው ጣዖት አልሰግድም፣ እርሱም እኔ የሰው እጅ ለሰራቸው ጣዖቶች አልሰግድም፣ እነርሱ የርኩሳን አጋንንት ማደሪያቸው ናቸውና አላቸው። አባቱም ይህን በሰማ ጊዜ ሚሳር አንስቶ አንገቱን ቆረጠው። በድኑም አልወደቀም፣ በደሙ እስከተጠመቀ ድረስ በእግሮቹ ቆመ እንጂ። እናቱም በደሙ ተጠምቃ አቤቱ የክብር ባለቤት ኢየሱስ ክርስቶስ ሆይ የአቤልን መስዋዕት በምድረ በዳ ተቀበል፣ ይህን መስዋዕት ከእኔ ተቀበል አለች። በዚያን ጊዜ በአባቱ ሰይጣን አደረበትና በደምስቱም ወደ ልጇ መቃብር ወስዳው ስለ እርሱ ጸለየች። ቅዱስ ዮሐንስም በሌሊት ወደ እርሱ መጥቶ አባቱን በጦር ወጋው። ሰይጣኑም ከእርሱ ወጣ። ከዚህም በኋላ በክብር ባለቤት በጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ አመነና በስሙ ተጠመቀ። ለእግዚአብሔር ምስጋና ይሁን፣ በረከቱም ከሁላችን ከመንበረ ቅዱስ ሚካኤል ጋር ይኑር ለዘላለሙ አሚን። ሰላም ለዮሐንስ በብሔረ ነነዌ ዘሰረቀ ከመ ማኅቶት ዘይሰደድ ጽልመተ ኃጢአት ጽፉቀ በሚሳር አቡሁ አመ ኪሳዶ ነፈቀ
ቀዊሞ ተርኤ በኢገሪሁ እስከ በደሙ ተጠምቀ ወበድነ ሥጋሁ ውስተ ምድር ኢወድቀ። በዚችም ቀን የቅዱሳን ስብጥራስ፣ የአባ ሰርጋና፣ የድራዬስ የምስክርነታቸው መታሰቢያ ነው። በረከታቸውም ከእኛ ጋራ ትኑር ለዘለዓለሙ አሚን። ሚያዝያ 26 ቀን የሚከበሩ ዓመታዊ የቅዱሳን በዓላት ቅዱስ ዮሐንስ ሰማዕት ወልደ ጸራቢ፣ ቅዱስ ሱስንዮስ ሰማዕት ሶርያዊ 1109 ሰማዕታት የቅዱስ ሱስንዮስ ማህበር፣ አባ ሰርጋ፣ ቅዱስ ይድራስ። ወርኃዊ የቅዱሳን በዓላት ቅዱስ ቶማስ ሐዋርያ፣ አቡነ ሀብተ ማርያም ጻድቅ፣ አቡነ ኢየሱስ ሞዐ ዘሐይቅ፣ ቅዱሳን ሰማዕታት ናግራን፣ አቡነ ሰላማ ከሳቴ ብርሃን። ዘአቅረብኩ ማሕሌተ ተዘክሬ አእላፈ እምእለ ተጸምዱ ከዘልፈ ለለ አነብብ ተወከፍ ዘነዴቴ መጽሐፈ እንተረሰይ ከእግዚኦ ጸሪቀ መበለት ውኩፍ እምላቡ ብዑላን ዘተርፈ ነቢያት ቅዱሳን ወሐዋርያት ሰባኪያን ሰማዕታት ወጻድቃን ደናግል አዲ ወነኮሳት ሄራን ባርኮ ጉባኤ ዛቲ መካን እስከ አረጋዊ ልሂቅ ወንዑስ ሕፃን ለዛ አጻፎ በክርታስ ወለዛ አጻፎ ዘይደርስ ለዛ አንበቦ ዘርጎ በልሳን ሐዲስ ወለሰማ ቃሎ በዝነ መንፈስ በጸሎተሙ ማርያም አራቅተ ኩሎ እምባይስ ይቡረኝ ይማረነ ኢየሱስ ክርስቶስ ይቡረኝ ይማረነ ኢየሱስ ክርስቶስ ይቡረኝ ይማረነ ኢየሱስ ክርስቶስ አሚን። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም ወኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ባላነ እምኩሉ ኩይስ መዚአከ ኢቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። በሰላም ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ወእግዝእትየ ማርያም ሰላም ልኪ ድንግል እምኔከ ወድንግል በሥጋኪ ሰላም ልኪ ቡሩክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ተፈሥሒ ፍሥሕት ኦ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ ሳሊ ወጸልይ ለነ ምሕረተ ፍቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ ተማጸነብኪ አለ እግዚአብሔር አብ ለዘለዓለሙ አሚን አሚን። ዋቀዮ መኬኛ ካጁማሳት ከካሴን የገልቺሴን ቅሙርሲስ ገለኒ ፉልፍኒ ሳቲፍ ያተው እቢ ቁልቁሎተ ጉያራ ከወጀመኒ ኦለን ሁንዱማ ሳይኑ ረሃቡሉ ኤጋ ዱረት ወንጌላ ረት akkuma barachaa turre Kiristoosiif jedhanii mootota dura akka dhaabbatan qulqulloonni Kiristoosiif jedhanii mootota duratti dhiiga isaanii akka dhangalaasan wangeelli maatii Waaqayyoodha. Nutti maadha ture kan wangeela irra jiru sana immoo qulqulloonni guyyaa har'aa amma sinkisaara isaanii dhageenye kun hojiitti akka hiikan mootota duratti Kiristoosiif dhugaa akka bahan nuuf kaa'ee jira jechuudha. Egaa yeroo nama keessa jirru kun zamana tinsaa'ee akka jedhamu yookiis immoo yeroo du'aa ka'umsaa akka jedhamu yookiin Faasikaa irraa kaasee hanga guyyaa 50ffaatti du'aa ka'umsi gooftaa Yesuus Kiristoos waan lallabamuuf guyyaa har'aa qulqulluu kabajamu keessaa tokko qulqulluu Toomaasidha. Qulqulluun Toomaas akkuma beektan duuka bu'oota gooftaa 12 keessaa tokkodha. Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo du'aa ka'etti duuka bu'oonni gooftaa yeroo argan inni bira hin jirretti gooftaan bar du'aa ka'eeraa nuti argineerra yeroo jedhaniin inni garuu maal jedhe lakki gooftaan du'aa ka'uusaa ani isa argee harka kootiin qaqqabadhee ijji koo harka isaa jinkaariidhaan mismaaraan waqarame waraanname sana miila isaa mismaaraan urate sana cinaacha isaa eeboodhaan waraanname sana yoon arge malee hin amanu jedhe jechuudha maatii Waaqayyoodha. Ilaala wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 27 irraa kaasnee gaafa laallu lakkoofsa 26 irraa maal jedha? ከስምንት ቀንም በኋላ ደቀ መዛሙርቱ ደግሞ በውስጥ ነበሩ ይላል። ቶማስም ከእነርሱ ጋር ነበረ። ደጆችም ተዘግተው ሳሉ ኢየሱስ መጣ፣ በመካከላቸውም ቆሞ ሰላም ለእናንተ ይሁን አላቸው ይላል። ጉያ ሰደተፋት ጎፍታን ዱአ ከ ሰንበተቲ አን ቶርባን ሳት ተቹ ዳማቲ ዋቀዮዳ ዶከቦኒ ጎፍታ በልበለ ጩፈተኒ ሶዳተኒ ማና ኬስ ዮ ጅራን ዋቀዮ ሳንት ሙላቴ በልበለ ጩፈማ ሳን ሶምባኒን ትሙላቴ ሰናዱራ ጎፍታን ጋፈ ሳንት ሙላቱ ቶማስ ሳኑ ጂኒ እንቱሬ ጋፈ ሰናጋሮ ቶማስ ሳ ወሊን ቱሬ እቹ ሰናምቦድ ቶማስ
gooftaan Yesuus Kiristoos yaada Toomaas waan beekuuf Toomaasin ofitti waamee jedha lakkoofsa 27 irra. ከዚያም በኋላ ቶማስን ጣትህን ወደዚህ አምጣና እጅህን አምጣና በጎኔ አግባው ያመንህ እንጂ ያላመንህ አትሁን አለው። harka kee fidiitii cinaacha koo irra kaa'e iddoo eeboodhaan waraanname sana ilaali. Harkaa fi miila koo chinkaariidhaan waqarame kanas laali jedhee gooftaan itti dubbate Toomaasitti. Sanaan booda Toomaas gooftaan akkuma isaan jedhe harka isaa fuudhee cinaacha isaarra ni kaa'ee sana booda maal jedhee lakkoofsa 28 irra ጌታዬ አምላኬን ብሎ መለሰለት። ዋቃ ጎፍታ ኮሄደ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ akka sagade akka dhugaabee ni kaasa lakkoofsa 29 irra ኢየሱስም ስላየኸኝ አምነሃል ሳያዩ የሚያምኑ ብፁዓን ናቸው አለው። ati waan argiteef amante warri osoo hin argin amanan garuu eebbifamtoota isaan jedhe jechuudha. Egaa ኢየሱስ በዚህ መጽሐፍ ያልተጻፈ ሌላ ብዙ ምልክት በደቀ መዛሙርቱ ፊት አደረገ። ነገር ግን ኢየሱስ እርሱ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ልጅ እንደሆነ ታምኑ ዘንድ አምናችሁም በስሙ ሕይወት ይሆንላችሁ ዘንድ ይሄ ተጽፏል ይላል። ኢየሱስ ክርስቶስ ራጂን ጀተ ባየዳ መጽሐፈ ቁልቁሉ ከነ keessatti kan barreeffamne ወንጌላ kana keessatti inni barreeffame kun immoo isin ኢየሱስ ክርስቶስ ilma waaqa ta'uu isaa beektanii isa jireenya bara baraa akka qabaattaniif inni kun barreeffame jedha jechuudha maatii waaqayyoodha. Eebbi qulqulluu Toomaas hunduma keenya irra haa bulu. Waan qulqulloota guyyaa har'aa kabajamaniif jedhee mootummaa isaanii yeroo dhufu mirga isaa nu haa dhaabu. Amiin. Eebbifamaadha. Waan qulqulloota isin haa eebbisu mana isaa keessa akkuma kanatti cimsee isin haa jiraachisu isin jedha.